Bahi siin jedhee miti maaliif daangaa amma? Bahi hin jedhamne ammas asuma jirtaa, ammas asuma teecheertaa. Xoosiin biraa sun dhufin, balaan biraa sun galin, nagaan deemtu gara deemtu. Deemsiin jedhee jira, deemi. Ammas taanaan deem, bakka maal eegda? An deemta see amma teechatuma na eegdaa? Hanga maal taatutti eegda? Yookaan immoo hanga maal ta'utti na eegda? Balaa guddaan hanga galutti eegda? Nagumaan wal gaggeessuu wayya, deem bakka. Deem bakka, narraan sin barbaadu. Deemsiin jedheera, deemi ammas taanaan. Dee indee maal jechuudha? Kana namni jaarsi dhufee nu haa murteessu, gara nu hiiketti nu haa eegu. Akkatti jireenya hin ta'u bakka. Narraa deemi nagaan. Kuni amma ganama jechuudha na, ganaa hin bariine sirriitti jechuudha na, ganama barreeqa nu biratti jechuudha na. Ganama halkan naa bilbileetu mana keessaa bahinaan jedhee jira jechuudha na. Yeroo inni dhufe dingata viidiyoo na waraaba, maaliif marrajaa naaf ta'a waan ta'eef jechuudha na. Dheengadda akkuma argitanii meeshaa karaa irratti guurameetidha kan na eege, garuu abbaa meeshaa san guure yeroodhaaf baruullee hin dandeenye, isaanuma taa'ee shakke jechuudha. Amma garuu mana keessatti nan eegini, mana keessa bahi jedheetu bilbilee jira jechuudha na. Dhufaan jira naan jedhee jira jechuudha na. Hanga inni dhufuu nan eegaa, yoo inni dhufe mootu maal akka jedhu walumaan ilaallaa jechuudha na. Mana abbaan tokko keessatti dadhabee keessatti tokko itti galee jiraata fi hin jiraatu kan yoo dhufe waliin ilaallu ta'a jechuudha. Maaliif akka bahi jedhamees naa galaan jiru, daa'imtis dhuguma ta'uu dandeechi jechuudha na. Kanaadha, hanga ammaa isa akka tures hin beeku, baay'ee ulfaataa jechuudha. Ashama harka fuunni hordoftoota Masii Arsituuf jira jirtu, bakka jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Har'a viidiyoo biraatiin deebi'eetii dhufee jira jechuudha. Innis viidiyoon hin gad lakkise irratti meeshaaleen guurameetu karaa gubbaatti argee jira jechuudha. Kan saalonii jiru garuu kaasuu dadhabanii fi kan ta'e hin beeku. Akkuma taa'etti na eege jechuudha meeshaaleen suni. Garuu immootu amma sa'aatiin kun ganama barraaqa jechuudha nu biratti. Hirriba keessaa hin ka'e, narratti bilbilamee jechuudha. Bilbila garaagaraatiin akkasumallee sossodaachisoon garaagaraa hin jira jechuudha. Kanaaf mana keessaa bahii, hangammaa maal gochaa teechee, meeshaan siif guuramee jira jecha jedhamudha jechuudha. Kanaafidha kan ka'e, amma gara manaa dhufaatidha kan jiru jechuudha. Yoo dhufe maal akka jedhu kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Sababii mana keessaa bahii jedhameefillee naa galaatoo hin jiru. Nama biraatu dhufee itti jiraataa fi anatu keessa jiraata kan ilaallu ta'a jechuudha. Kan tokko itti dadhabe tokko itti jiraata fi inni isaa inni bahii jedheedhaaf mana kana keessaa nan bahaa. Mee isin osoo taatanii maal murteessitan? Namni tokko osoo isin nagaan jiraachaa jirtanuu yaada akkanaa osoo isin irratti kaasee dingata jechuudha. Mee maaltu isinitti dhaga'ama? Mana keessan gattanii deemtammoo, keessa jiraattammoo? Mee akka yaada dhuunfaa tokko tokkotti isin osoo taatanii maal gootanii? Ana waan garaa na gabba'eef jechuudha. As keessatti yoon jiraadhe, yaa'u dubartiidha, sodaachuu hin danda'a. Garuu mootu gatee yoon deemes mootu rakkootu uumama jechuudha. Gaatanii bahanii booda mootu itti deebi'uun hin ulfaata. Isa jedhuu fi namoonni yaada garaagaraa irraa kan naa qoodaa jiranii waan akkasiiti, bahee hin deemini, achuma keessatti waan jiru arguu wayya, ilaaluu wayya kan jedhudha jechuudha. Kanaaf isin osoo taatanii maal gootanii, maal murteessitanii? Gattanii deemtammoo, manuma keessan keessa jiraattammoo? Anaan gammaa gin achuma keessadha kanaan jiraachaa ture jechuudha. Meeshaales kan inni garasitti dura sababamee ture eenyu haa guuruun beeku, isas ilaalee akkasumatti kan teechise jechuudha. Amma garuu as keessaa hin bahuudha yaadni kiyya. Inni immoo maal akka jedhu hin beeku. Hanga inni as gahuuf viidiyoo kana waraabaa jiru, yoo as ga'e yaada akkamii akkanaaf qoodu, maal akka jedhu kan ilaallu ta'a jechuudha. Mana san keessa teessee nan eeginaan jedhe, garuu ani immoo kaameraa qopheessitan eeguu barbaade jechuudha. Sagalee qofa waraabuudhaafi jechuudha. Yoo na rukutes, yoo dhiises, yoo waliin dhuftes, yoo dhiistes hin beeku, garuu ogummaa as gahan kan barru ta'a jechuudha. Hanga inni as gahe waan jedhu dhageenyu, turtiin keessan na waliin haa ta'u. Innaa hordoftoota kiyya, amma dhufeetii jira, alaa dhufaa jira jechuudha. Warri irra gahee jira. Hanga inni as gahuutii nan eega jechuudha. Maal akka jedhu kan ilaallu ta'a. Kaameraa akkanumatti banaa godheettidha kanan teechisu jechuudha. Yoo inni dhufe, yoo na rukutis, yoo maal jedhus hin beeku. Dura hoggaachi jiru hoggaa bilbilu karaatti fokkoraatidha jechuudha. Kan na bira dhufaa jiru mana keessa teessee nan eeginidha. Mana san keessatti si arguun barbaadu jecha jedhudha kan qabu jechuudha. Hanga dhufuu garuu asumatti hin taa'eetidha kanan eegu. Maal akka jedhu immoo kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Isinis mee akka nama tokkootitti maal akka murteessan koomentii irratti na barreessaa. Osoo isin taatan immoo maal akka gochuu dandeessanii jechuudha. Yoo inni dhufe kaameraa kiyya on an godha jechuudha. እንዴ ammas isa mortaa micoona እንዴ እንዴ maal eegda kaasala deemii galakkisii jedhamtee jirtaa meeshaan gadi sii ba'eera maal eegda hanga ammas mata si argaa. Ani meeshaa miti bar kanan zim jedhee ta'uu bahu. Maal jechuudha xoosii biraa osoo fidin nagaan deemii gara deemtutti. Daa'ima qabdeetti sila amantee jirtaa miidiyaaleen si argeera wanta adda addaatiin si argeera. Ammas balaa guddaan osoo hin galin nagaan gara deemte deemi. Jaarsi biyyaa seerri nu haa eegu. Yeroodhaaf nagaan irra deem bakka meeshaa si ba'eera wanti hunduu wanta fudhachuu qabdu fudhadhu ta'u karaa galakkisiin jedheedhaan. Gulana balaan abaasee fi xoosiin biraa dhufee haga namni asitti waan biraa keessa galu bakka deemi jedhamtee deemi jedhamte deemsiin jedheera. እንደውም deemte siin jedhe amma hanga ammas asuma hortaa እንዴ hanga maal taatutti eegda hanga maal uumamutti eegda qoy deemi jedhamtee jirtaa deemi ammaan tana deemi ammaan tana daqiiqaa ammaa taraa qabitoo waan fudhachuu qabdu fudhadhu too deemi bakka nagee jiraani kan keetti bakka nagee jiraan hin barbaadu jireenya akkatti jireenya hin ta'u waree namaa oduu namaa dhagaa ta'u kan mana ofii maxabaxan erga mana ofii maxabaxu bakka nagee ani ammaachi erga si'utti bakka namnu nagee jiraan si kanattu sin eegnan si kanattu sin eegne akkatti sin eegne sin hubannes deemsiin jedheera adeema ammas wanti biraa sun galin daa'ima qabdeertee jirtaa ati amantee jirtaa dhugaatee sobatee wanti beektu hin jiru wanti qulqulleeffattee hin jiru namni walitti nama naquudhaaf waan biroo biroo haasa'uu danda'a san abbaatu mirkaneeffata ati akka hubattetti akka mirkaneeffattetti dhugaa jettee murteessite ani immoo miti jedhee jira san kan waliin laallu ta'a ammaaf yeroodhaaf galakkisitti deemsiin jedhee jira balaan biraa osoo hin galin xoosiin biraa osoo hin dhufin nagaadhaan wal gaggeessuu wayya bakka yoo ta'e hin ta'a yoo hin taane hin ta'u dirqama wanti ta'u hin jiru bakka dirqamaan wanti ta'u hin jiru deemsiin jedhee deemi ammas taanan. Meeshaa miti baraan akkuma ta'etti sa'aatii barbaaddu na galchitee sa'aatii barbaaddu immoo kan ganna baastu. Kanaafuu ani immoo mana itti dadhabe keessa osoo waan fedheeyyuu ta'e hin bahuusi namni biraatis dhufe keessa jiraachuu hin danda'u. Ati immoo hojii kee waan dhibbaan dhibbatti itti amantee fi akkana jechuu dandeesse. Ani garuu baay'ee osoo jechuu mitiiti osoo mana kana keessatti na jeestan ani garuu mana kana keessaa gadi bahuu hin danda'u jechuudha. Reeffa kiyyatu bahu malee. Kana hunda itti dadhabee biyya ormaatti makaraa itti nyaadhee ofii kiyyaa itti dadhabee atis yoo ta'e kophaa keen ijaarree osoo waan fedheeyyuu ta'e hin bahu as keessa. Akka hin baane ilaallaka akka hin baane ilaalla amma ilaallaka akka hin baane waan qabdu garasi innedha waan gaaris ta'e baattee gara deemtu deemuu dandeessa akka isaatti amma irraa kee afaan takka akkamitti hin banne maal. Kana namni haa murteessu. Namni kanaan booda murteessu yeroo dafa galakkisii bahi san booda nama fidattee anis fidee waliin kan laallu ta'a bakka deem jedhamtee deemsiin jedheera ammas taanaan balaa guddaa baattee jirtaati balaa guddaa baattee jirta xoosiin natti ta'u har'a nagaan deemi yoo deemte nagaa keetiin deemi sitti meeraan.